Nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa ga'u. Sagalee gabaabaa afaan Oromoo hunda isaanii ni beektuu? Afaan Oromoo sagalee gabaabaa 455 of keessaa qaba. Sagaleewwan kanas viidiyoo kanaan waan ilaalluuf hanga xumuraatti nu waliin turaa. Namoonni gama onlaayiniitiin nu biraa barachuu barbaadan lakkoofsa iskiriinii irra jiru kanaan nuuf bilbilaa. Akkasumas sabiskiraayib, laayik, sheer taasisuun chaanaala keessan jajjabeessaa isiniin jenna. Tole, warreen isin iskiriinii irratti argaa jirtan kun hundi isaaniiyyuu sagalee gabaabaa afaan Oromooti. Sana dura garuu wanta tokkoon isin yaadachiisuu barbaada. Qubee afaan Oromoo 33tu jiru. 33 kana keessaa dubbachiiftuun meeqatu jiru? 5tu jiru. 5 isaanii kuni sagalee mataa isaanii sagalee of danda'e qabu. 5 isaanii jechuudha. Warreen hafan 28 immoo sagalee ofii isaaniitii hin qaban. Dubbifamaa jedhamu sababa kanaatiif jechuudha. Dubbifamaan keenya kun gaa dubbachiiftuu wajjiniin walitti firoomuudhaan dubbifamaan tokkoonsaa maatii 5 uummataa jechuudha. Maatii 5 sababni isaa dubbachiiftuu gosa adda addaa 5 qabna waan ta'eef innis ijoollee yookiin maatii gosa adda addaa kana 5 uummataa jechuudha. Egaa asitti baa fi aa gaafannu baa jenneetu dubbisna. Baa asitti immoo jarreen kana lamaan walitti gaafa dubbisnu bee asitti baa fi iitu jira. Baa ii hin jennu walitti qabnee dubbisna. Bii baa fi ootu jira miti. Baa oo hin jennu hin jedhamu. Boo jenneetu dubbisna. Asitti immoo baa fi uutu jirti. Baa uu hin jennu. Walitti qabnee maal jennaa? Buu jenneetu haala kanaan dubbisnaa jechuudha. Tokkoon isaanii kun immoo 28 sagalee akkasii 5 qabu jechuudha. 28 baay'isu 5 140 jechuudha. 140 kana irratti immoo eenyuun daballaa? Dubbachiiftuu 5. Dubbachiiftuun 5 kun immoo of danda'anii sagalee of danda'e qabu waan ta'eef jechuudha. Isaa wajjiniin sagaleen afaan Oromoo gaa 145 ta'u jechuudha. Isaan kana gaa kan nuyi har'a tokkoon isaanii ilaallu. Jarreen kana hunda isaanii wajjiniin wal baruuf haga xumuraatti na hordofuu hin dagatinaa. Baa, bee, bii, boo, buu, caa, cee, cii, coo, cuu, chaa, chee, chii, choo, chuu, daa, dee, dii, doo, duu, aa, ee, ii, oo, uu, faa, fee, fii, foo, fuu, gaa, gee,
ge, gi, gi, go, go, gu, gu, ha, ha, he, he, hi, hi, ho, ho, hu, hu, ja, ja, je, je, ji, ji, jo, jo, ju, ju, ka, ka, ke, ke, ki, ki, ko, ko, ku, ku, la, la, le, le, li, li, lo, lo, lu, lu, ma, ma, me, me, mi, mi, mo, mo, mu, mu, na, na, ne, ne, ni, ni, no, no, nu, nu, nya, nya, nye, nye, nyi, nyi, nyo, nyo, nyu, nyu, pa, pa, pe, pe, pi, pi, po, po, pu, pu, pa, pa, e, e, i, i, o, o, pu, pu, ka, ka, ke, ke, ki, ki, ko, ko, ku, ku, ra, ra, re, re, ri, ri, ro, ro, ru, ru, sa, sa, se, se, si, si, so, so, su, su, sha, sha, she, she, shi, shi, sho, sho, shu, shu, ta, ta, te, te, ti, ti, to, to, tu, tu, tsa, tsa, tse, tse, tsi, tsi, so, so, su, su, va, va, ve, ve, vi, vi, vo, vo, vu, vu, wa, wa, we, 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 we,
wo, wo, wu, wu, xa, xa, xe, xe, xi, xi, xo, xo, xu, xu, ya, ya, ye, ye, yi, yi, yo, yo, yu, yu, za, za, ze, ze, zi, zi, zo, zo, zu, zu, ja, ja, je, je, yi, yi, yo, yo, yu, yu. Sagalee gabaabaa afaan Oromoo 445 warreen armaan olitti ilaalaa turredha. Isaan kana daftarii keessan irratti barreeffachuudhaan irra deebitanii shaakaluu hin dagatinaa. Jarri kun walitti dhufanii jecha sagalee gabaabaati kan isaan nuu kennanii. Sababa kanaatiif sirriitti dubbisaa isiniin jenna. Viidiyoo biraatiin haga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa.